wantoota baay'ee nama gaddisiisanii fi abbaa mana Fawziyaa maaltu mudatee nasbii ofii baasuuf yaale. Kuni iciitii guddaa isa jedhamu santu kana. Abbaan mana Fawziyaa yookiin 5 kuush kan jedhamu damma jaalalaa maaltu mudatee nasbii ofii baasuuf guyyaa 3 dura yookiin 4 dura na fakkaata maxxansee jira. Ani of ajjeesuu hadaa. Yeroo ammaa kana keessatti shayxaanni wanna biraan dalagu namoota gara ofiitti harkisaa jira. Shayxaana kanarra yoo hin tooyibatin ati yeroo kamiyyuu nasbii kee akka baaftu beek. Gaafa dhiyoo tana viidiyoo faayoo irratti waa'ee akkasii dubbatti. Ammallee damma jaalala yookiin abbaa manaa Fawziyaa 5 kuush kan jedhamu meesejii waa poostii godheetiniin isarratti maal jedhe isinitti fakkaata nasbii kiyya baasuu barbaada. Jiru addunyaa kana gonkumaa gadhiisee warroonni natti rifattan warroonni walitti zannabanne afoonan illa jedhe yaa ummata kiyya. مبروك مدنا بريء ما تلاقتمو سيدي هي نفس هنا يشيطان شراتهم كتمو فجنة يانتو قربي سندوهم قدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترجفتوا أكم نجا كيسني فيها كيسني سنجتة إحنا اللي نجا قلت الحمد لله كرت ربي فيديو كنا اسمه لايك وشير وسبسكرايب وشوف إن دقيقتنا عمونا توين فوريتشون اتبعوا أحسن جدا. wantoonni har'a qabadhe isin dhufe viidiyoon har'a maali jettani akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti shayxaanni afatee bakka hundatti qophaa'ee jira jechuudha. Namoota waswaasutti jira jechuudha. Abbaa manaa Fawziyaa yookiin 5 kuush kan jedhamu mucaa damma jaalalaa akkuma asirratti argitan kana mucaan kun nasbii isaa baasuu fi yeroo muraasatu isa hafe. Alhamdulillah rabbil alamin garuu rabbiin nu deebise. 5 kuush ati waan kana dalagu yookiin abbaa manaa Fawziyaa ati waan kana dalagu sirraan barbaachisu. Namni tokko jireenya isaa keessatti toobaa qabaate yookiin immoo onneen isaa oolmaan hin qaban yookiin immoo gara rabbii isaatti hin deebine yookiin immoo yoon salaan namni kun maal inni jireenya isaa gara hin taanetti kufa. Shayxaanillee isa wasaa. Alhamdulillah rabbil alamin baga rabbii si deebise. Wantoota akkanaa kanarraa ati namaaf barumsa akkanaatirraa wanna akkanaatirraa nama gorsu malee waan ofii keetii waan akkanaan dalagu miti. Namni keenya yeroo ammaa kana keessatti miidiyaa garagaraa laalanii nama garagaraa nama laalanii gaaf nasbii ofii baasuu jedhan poostii godhan jechuudha. Alhamdulillah poostiin kun yoo godhame baraara nasbii namaa taati jechuudha. Namoonni tokko yoo kan argu ta'e wanna kana itti xiyyeeffatee jira namni jechuudha. Akka qoosatti kun akka qoosatti jedha kun baga rabbisi baasee karoota garagaraatiin isaa qeeqaa jiran jechuudha. Kan isa baasii fi maa waan sinis raawwatan jechuun jiraachuus ta'uu danda'a. Garuu kun taatee addaatti wanni bara kana keessatti argaa deemnu gammachuu odoon taane yeroo hundaa gaddatti jijjiiramuuf deemu. Haa ta'u malee rabbiin amma mucaan dheengadda googalii seentee sarchi gootee ergatti sun akkamitti namni sakandii muraasa keessatti du'a jetti suni dhugumatti otoo rabbiin waa sababa jechuudha. Ruuhii nama tokko oolchuuf guyyaan nama sanii oolchuuf waan xiqqishuu sababa. Garuu namoonni tokko nasbii ofii kan baasaniif waan xiqqoof nasbii ofii baasan. Namni harkaa luka ofii qabu namni dalagaa akkamitti nasbii ofii baasuuf yaada. Namoonni akkanaa kun shayxaanni mataa isaanii keessa guutee yeroo hundumaa wantoonni isaa yaada ama jireenya biyyarraa biyyatti deemu jireenya biyya guddatti deemu yaada qaanjiraa miti jiru makiinaa gaarii aboo akkasitti yaade wallaahi naziim akkasitti yaade rabbiin tokkichi fayyaa sii kennite alhamdulillah jedhe. Rabbii fayyaa sii kennee dalagattee baatee nagaan galuun meeqa kamtu jira gaara kan qabne kan ijaan qabne kan gurraan hin dhageenye meeqa kamtu jira maraataan karra taa'e kana isinoo warroonni fayyaa qabdan. Mucaan kun amma fakkeenyaaf Yaman keessa ture Yaman irraa gara Itoophiyaa galee waa bakka mucaan haati manaa isaa sun immoo heddumatti kan garaa nama nyaattu Fawziyaan jechuudha. Dhugumatti baay'ee garaa nama nyaatte. Namni kun odoo mucaa isaa ijoolleen achuma keessa taa'aniitiin haadha manaa ofii hojjetu. Ani jireenyuma namni keenya kun dalagatee jira dafqa ofii kanaan maal yoo dalagatee fide. Haa ta'u garuu gurbaan kun immoo amma fidee nasbii ofii baasu maaltu isa geessisa. Dubaayii keessattis dalagataa jira. Miidiyaa meeqa qaba? Miidiyaa 4 qaba jechuudha. Ofii fi maatii ofillee nama jiraachisu. Birrii miiliyoona argadha jettee yaadee nyaake. Miiliyoona miti kaate argattu. Waan xiqqoo argatte alhamdulillah itti jettee jirumtee guutamtu. Namoonni keenya yeroo ammaa kana keessatti akkuma dura miiga qabaa laala. Utoo waan takka hin qabaatin fakkeenyaaf utoo waan takka hin qabaanne kan makiinaa bituuf dhaabatutu jira.
otoo an biiroo keessa hin galle hin qabaanne ka makiinaa bituuf fiigutu jira. Maaliif inni harkii alaa jechuudha. Mucaa kana fudhanii maaltu isatti bade? Ganaa lafaa dhufaa jira, humna qabaa, waan fedhe dhagaa ol fuudhu, dhagaa mukatti bu'ee nama dalagatuu danda'u. Nama nasbee ofii jireenyaa jedhee baasu miti. Tarii waan birallee jettanii yaadina. Namni gisee ammaa kana keessatti ragwanni isa dhiphisu duniyaa qofatu isa dhiphisa. Qabeenya guddaa qabaachuu dhabe, makiinaa gaarii qabaachuu dhabe, viillaa qabaachuu miti. Ati onneen raafata qabaadhu, imaana qabaadhu. Namni onneen raafata qabaatte mush maali nuti? Mana namaa dalagee galii argachaa jirra. Maalirree jabinnatii keenna fi sabri qabaachuu kenna. Amma ijoolleen dhiira hamma nu miidhamtan hin miidhamtan. Warroonni keessattuu firdamee warroonni Dubaay keessatti ijoolleen qaamaa qabdanii jiraatan. Bakka namni humna qabaatee fi amala qabaatee taanaan bakka fedhetti hin bula. Nasbee ofii maaltu baasu ga'a? Hin dhaqqabda. Hin dhaqqabda. Dhugaa rabbii dubbachuuf hin dhaqqabama jechuudha. Bakka hundumaa deemuun hin dhaqqabama. Gaa amma fakkeenyaaf kuushabuu yoo fudhanne yookiin abbaa manaa foosii yoo fudhanne nama bashannanaan turkillee deemee na fakkaata gurbichi. Garuu mootiin jireenya isatti hir'atee har'a ilma isaa tokkicha kanarra taruuf dhaabatu hangi san dalagatee taqabu walitti bubbuusee haadha manaa isaa san dhalma isaa wajjin rakkatu san of biratti fidee wajjin dalagatan yoo jedha dhugumatti waan nama gammachiisu. Bakka nasbee keessan kana baasuuf hin fiigina. Nasbeen qalbii miti jechuudha. Akkuma ati gaafa nasbee kabaaftee addunyaatti illee dararrabte akirattis dararamtaate jechuudha. Akkuma laayoo kanatti fuutee nasbee kee baafte. Akkuma qalbii kanatti fuutee nasbee kee baafte. Bilaa bakka nasbee sareetu hanqatte jechuudha. Nasbeen ilma namaa yeroo hunda namoota amma miidiyaa kanarratti argatan nasbee ofii qabaasuudha jechuudha. Dhugumatti waan ajaa'ibu isin jechuudha. Waan akka takkitti isin yaadamichaa hin beeku malee. Maaliif nasbeen akka laayootti rabbiin guyyaa ofii uume ofii baasa. Ati zim jettee mush akkuma feetetti akka waayyoo nasbeen teessuun baate deebitu. Ani kittitti yaadamichaatu nagarrami. Dhuguma rabbiitti akkitti yaadu. Akkamitti yaaddan isin matamaan keessan? Isin bakka ani hin beeku. Maali guyyaan ga'ee bara guyyaa yoo ga'e yookiin guyyaa sanarra guyyaa takka lamaaf ta'e azalluyyuu sitti dhufuu danda'a. Jiruun addunyaatu nu gabaabdu. Jiruu addunyaa gabaabduu tanarratti maaliif dhiphinaan jiraata? Firii ta'ee jiraatu. Nasbee ofiin baasiif hin fiigina. Muuti kishurratti nasbee uffaana yoo jettan dhimmoota shayxaan isinitti dandafaa isin fuudhee isin eeggata. Assalaama isin jedha. Namoonni wantoota akkana yaaddan sammuu keessan keessaa haqaa firii ta'aa jiraadhaa. Dalagadhaa. Biyya ambaatii jireenyi biyya ambaatiin jedhanii jireenyi biyya amballee qananiidha. Isin warroota akkasitti yaadutti gadda malee dhugumatti jireenyi biyya amballee qananiidha. Yookiin qananii biyya keetii isaan ibsee caaluu dandeetti. Maaliif ati dalagatte tana amma ijoolleen tokko qitii isaan yaadan. Hojii arabaa uf akkatti dhumne. Anuu hin jedhaa miti garuu gaafa deebi'ee uf yaadee jiru. Ani biyyatti hammam hojjedha hagas hojjedhamoo san caalaa hojjedha beekte. Dhugumatti dhugaa dubbanne biyyatti kana caalaa akka hojjennu beeka. Ganama subirraa baanee ba'aa bayii nuti boonu kan ulfinni baanee akka dhugumatti jireenya biyya keenyatti hojiin irra ulfaata jedhee yaada. Haa ta'u garuu waan keetii maatii keetii arabaafannaa qabdaa sa'aatii barbaaddatee tafi malee jireenyi biyya keenyallee namni taa'ee nyaatu gonkumaan jiru. Bakkuma kamittuu lafuma kamirrattuu namni taa'ee nyaatu gonkumaan jiru. Kanaaf dhuguma isin jedha shayxaana ofirraa fageessaa. Shayxaana nuti isin guuriin nasbee keessa isin baasuuf deema. Sa'aatii sanitti waan gootu dhabde namoonni akkanaa kun tarii namoota bakka injiraa miti namoonni bakka yaadni isaanii olumatti yaadatti. Guddi yaadu nutumaan jiru fuutee amma ati waan sayyoo yaadde makiinaa bitadhettee yoo yaadde ati waggaa kana yookiin nama makiinaa bitachuu dandeettu maaliif hojii keetti irratti xiyyeeffattee hojjette. Maal isin jechuun obboleen kiyyaa kuni dhugumatti kan akkaan ilaalutti namoonni yaadanii jedhan booda nasbee ofiitti aananii waan akkasitti itti fudhateen waan akkasitti yaadin waan akkasii wallaahi waa takka faayidaa siin qabdu. Yoo galgalas kan namas makiinaa qabaachuu qabaadhee dhabee uffata amma fakkeenya yoo uffata tokko uffatte laazim uffata akkasii san uffachuu qabda laazim uffata akkasii uffachuu qabdu. Ati ta qabdu san
kagaaritti qabaachuu qabda. Malee yoo tokko makiinaa qabaatetti makiinaa bituu qaba barbaachisaadha. Hin barbaachisu. Maaliif si barbaachisa makiinaa bituu? Miilli keetu makiinaadha. Haa ta'u biyya ambaa keessatti bakka deemanii garuu addaan yeroo makiinaa bittuu hin jira. Makiinaa bittii yoo itti baasiin qabaatiin. Yaani fakkeenyaaf amma mee haa fudhannu hojjetaa tokko haa fudhannu akka biyya keenyatti ta'anii namoota biyya arabaa waan hin beekne hojjetaa mootummaa tokko yookiin nama hojjetaa tokko akka fudhannu ta'e yoo damoosni isaa suni yoo makiinaa bite hojjetaan suni mootummaa yoo kan makiinaa bituuf ta'e yookiin 30,000 haa jennu yookiin 40,000 haa jennu. Okay. Sanni nyaata Itoophiyaatti hojjetaa. Okay kan gaafa fudhanne qixxeen beenzilaa waan madda isaa guuttatuun dhufeetiin yookiin 11,000 yookiin 12,000 dhufa. Ji'aan itti dhufa beeke. Makiinaa tokko gaafa bite. As deebi'an mallee kifiyyaan isaa mootummaadhaaf hin murama miti hin muratana fakkaata. Akkasumatti qabe. Gaafa kana walitti guurtee gaafa ati yookiin ji'aan eessatti yookiin qarshii 5,000 si hafa wajib yookiin 10,000 si hafa wajib. As deebi'an mallee waciin kee akkasumatti mana keessatti si eeggata. Bakka yaadi waan tokko gochuun dura ati gaaf itti yaadee jettee waan tokko makiinaa bituuf yaadi mana tokko bitatte faayidaa qaba. Mana bitachuun faayidaa guddaa qaba. Namoonni biyya keessa Itoophiyaa jedhamu san keessa ta'anii makiinaa bitanii baasii isaanii kasaaradha. Jaakettaa ofii xaxxaragatanii fuula ofii dibatanii siin jechuu qofa. Haa siin jechuu kun hin barbaachisu. Dursa karoora baafadha. Namoota keenya yeroo ammaa kanatti kanatu sammuu isaanii bakka guutee nasbee ofiidhaa dhufuuf deemanii isin jechuu barbaada. Alhamdulillah rabbil alamin kushaw baga rabbis oolche. Alhamdulillah rabbiin haadha manaa keetiif ilma keetiif waliin si haa ga'u jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii kiyyaa laayik gochuu fi sheer gochuu mee asirratti yaada keessan kennadha. Maaliif namni kun otoo harkaa luka qabu oduu fayyaa guutuu qabu nasbee ofii of baasuu deema. Akkasuma immoo fakkaattonni hedduun isaanii kan nuti hin beekne kan ofii ibsine hedduutu jira isin jechuu barbaada. Kanaafuu viidiyoo keenya laayik gochuu fi sheer gochuu hin deeggartiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.